Yooyyaa akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota gumii bokkoo keessummoota qabadhee dhufee jira. Keessummoonni kiyya ajjeechaa jumlaa guutummaa Oromiyaa keessatti yeroo kana keessatti deemaa jiru irratti fi akkasumas waa'ee hidha laga Abbayyaa akkasumas waa'ee hidhamtoota siyaasaa gaaffii arfan tokko dhiyeesseefin jira. Isarra gaaffii ibsa gaarii isinii kennu jedheen abdadhaa. Sirba afaan Oromoo kanaan booda deebinee dhufnaa. Nu eegaa ulfaadhaa wayyama. Jabbiroo bakeessa jalan dhaabbatanii sidaan gaaqaba ibiddi tuqaa jibbaa maanu tuqanii Oromoon galaana galaana nittiksanii galaana nittiksanii galaana Oromoon galaana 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 nittiksanii galaana nittiksanii galaana sikki jalaa Abbaan biyyaa keessi nyaatu obsanii buluu sodaadha seete obsa fixaatee keessi nyaatu lafti lafeedha yaagate otoo jirruu lafa nunnaaltu dubbii sobaa laban suufannu gadaa qabnaa hin araaramnu Sukki jalaa sodaatu du'aan oolu lubbuun luba qeerroodha dubbiin gurra nu guutee garaan nu gubataadha hambaa lafee gurraacha qaama abbootu finfinneen godhambaadha hin kennu eenyummaatu mana oolchine kaloo qabadullooni ammaatti dubbiin jara ka'ee qotee bulaani salphaana ka wallaale mukaana garaagara otoo waratee qabu kadhaana gubbaan karra moon qomarraan citu yaagaam taalola qeerroo konseera wal abdata isaatti gaafa roorroo konseera wal abdata moon gaafa roorroo cheejedhime waraani diinagee cheejedhime inni lafa yaa kumaan obbolaakee cabaan sodaatu lubbuu mararfataaree otoo gafarsi jiru leenci marga dheedaare gurbaan maraataan mariin qabu kulooma maraateeka tuqamnaa yoo namaa sarmaa maraataan mariin qabu idhaan isan deebisu lixee bidda walakkaa Boyka dagota boyka adese ngota tu biyafdu elmike zapata ngaraidu gagesil make boyni arbe kana rendi te banne gan sare te nyanne gamaluya obsine nu gamnan dosne sokkinu jala Oromoon galaana gaafa guutuun beekani jabbiroo bakeessa kakawwee jala dhaabatanii. Jabbii
qawwee keessa jalannaa batanii haggannaa ulee goota yoo irree jabaatanii kan ofirraa deebisanii jabaa dhugaa qeerroo deebisi gumaagee Chejali bulloke, chejali tiafa, warani dinake, chejali igmila fayala, kumalo polake, damana uchine, kalo tabaduloni, amma tadu bindera, kaye kote bulani. Pana kawalani, kana kara, oto warate kabu, kadana kubakara, komaranchitu, nagaram kalola kero, konsera walabdata, isatu gafaruro, konsera walabdata, komonga faruro. Chejali me chejali bundoke. Chejali tiafa, warani dinake, chejali me chejali, nila fayala, kumalo polake. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota gumii bokkoo keessummaa lamaan qabadhee dhiyaadhee jira. Keessummaan kiyyas obb-Adola Banaatafii fi obbo Girjaa boruutii haala biyya keenya irratti wonu jedhan jennee eeganna. Ani immoo kan qopheessee isin dhiyeessaa jiru ashannaa fi goljaa jedhama. Tuddumaan keessummoonni kiyya haariyaa miti yoo yaa jenne keessummoota ta'en. Yoo yaa jenne nullee nagaa fayyaa nagaa jenne. Ayyee ulfaadhaa wayyamaa tuddumaan gara gaaffii deebii kennaatti deebina. Mee tarkaanfii bilisaa jedhuudhaan mootummaan uummata irratti amma akka ani dargii kanan beeku adoo beeke gaarii ture waan dargiin godhe kana isin sirrii qabattan se'a akka mootummaan dargii nama rashanaa ture sani amma uummata Oromoo bakka bakkatti tarkaanfii bilisaa jedhanii ajjeesaa jiru. In argitan gaafa dheengaddaa Wallagga keessatti ijoollee shani badii malee Oromoo ta'uun isaanii maqaa biraatti moggaasanii ijjeesanii Oromoo akka ijjeenneetitti ibsuu barbaadu. Akkuma kana barsiisaan yuunivarsiitii madda olabuu kan ture Shaashamannee keessatti ajjeechaa ijoollee isaanii balaaleffatee barreesse maaf ajjeechaa nu ajjeeste balaaleffatte jedhanii isaallee inni ajjeesanii akkuma san isaallee tarkaanfii bilisaa jedhanii irratti ajjeechaa raawwatanii. Kana quba qabduun jedha isa kana callaa miti Oromiyaa guutuu keessatti karaa Harargee kanatti Gujii keessatti Boorana keessatti Oromiyaa guutuu keessatti waan deemaa jiru numa quba qabdu jedhee abdadha. Isa kana akkamitti hubattanii isa kanarraa bonaa jedhame mee uraagaarraa jalqaba adda uraagaa maatti si'a amma jirtan. Uraagaan hangafaami? Uraagaarraa jalqaba uraagiticha dubbatu. Uraagaan hangafa jennee karaa aadaa seenaatitti karaa seera seenaatitti uraagaan hangafa dhugaatee. Eeyyee maarree gaaffiidhaan garuu yoo waan amma biyya keenya keessatti waan Oromiyaa keessatti deemuu jiru kana ilaallee hubanneetiin yoo irraa dubbanne akkamiin wanni kun yeroo dabarte keessaa yeroo dargii keessa yeroo ammaa waan biyya keenya keessatti deemuu jiru yoo wal bira wal qixa finneetiin ilaallee jenne akkamiin wal fakkaatti akkamiin walirraa gorti yennaa jennee ilaalle wal fakkeenya guddaa qaba. Wal fakkeenyi guddaan kun maani dargiin yeroo sanii wani tolchane warra basaasaa dhaabbachiisanii warra basaasaa leenjisanii maan tolchane biyya keessa facaasan.
warri basaasaa biyya keessa facaafamu kun maal hojjeta? Abbaarra basaasa godhanii, haadharra basaasa godhanii, obboleessarra basaasa godhanii, hari'aarra basaasa godhanii, warra karaa amantaalleen achi keessa basaasa godhanii maal tolchanii akka dhiigi dhangala'u godhan. Wal fixuu jalqabu. Maaliif amma afaan Faranjiitiin reedi terar jedhanii reedi terariin sun maali? Dhiigaan namni dhiiga akka sodaatu sororkeessa dhiigaa jechuudha. Waan akkasii irra deemsisaa turan. Akkuma beektanuttu namni eega dhiigni dhangala'een duuba yeroo sanii dargiini ganna 17 wayi akkasii Itoophiyaa keessatti bulchuu danda'etu. Bulchuumatti garuu sodaachisee achi jala qabee buqeetiin nama kennaa ta'ii fi nama Itoophiyaa ta'ii qubattuu biyya Itoophiyaa keessa akkasittiin jalatti immoo diktaaterummaan hundaani bulchee ture. Yeroo ammaa kana keessatti attamiin wal fakkaatinaa jedhanii kun akkuma argitanu nama keenya ijoollee keenya barattoota itti seenanee halkan adoonteen guyyaa aduutiin guyyaa ifarratti ijoollee keenya rashananee callaa adoon dhiisin maan tolchanii reeffa isaanii qaxxaranii beekta billaa waan qaxxaranii akka beektan namni akkuma san shororkaa'u yookaan immoo akka namni terroraayiz akka ta'u ijoolleen dhiiraa ta'etu dubartii ta'etu ijoollee xiqqoo ta'etu guddaa ta'etu jaarsa ta'etu jaartii ta'etu akka isaan beekta sodaatanii nama kana jalatti akka isaan beekan yookaan immoo karaarra akka isaan hin gorre yaada biraa akka isaan hin qabaanne godhu. Akkuma saniin ijoollee amma kun barsiisota warra piroofeesaroota yuunivarsiitii ta'ii guuraneet ijjeessuu jiran. Kuni bobbaa karaa durii waan beekaa buukii duri kunoo mangistuun barreesseet isaanii lafa kee deeme isaasan fuudhanii amma isarra waan sanni hojjechuu jiran. Akkasuma fakkaatu karaa kiyya. Tole. Gabaadduutti. Tole haa ta'u. Mee Adisha asillee waan kana hin beekta si'a bara dargiisan keessatti amma uummata kana mallasi uummata Oromoo kana saba kana xiqqeessuu ni danda'ama jedhee ture. Namichi kun immoo ergamaa mallasiiti mallasi jala kaataa mallasi jala guddatee amma ijoollummaa waggaa 14 kaasee akka Oromootti balleessan sirni naftanyaa kunii fi sirni wayyaanee sun karoorfatetti kana galmaan geessaa itti jira fakkaata asillee isa kanarraa doonaa jetteeme. Ulfaadhu wayyaamee awwaan kanarratti ajjeechaan amma beektaa afaan isaaniitiin natsaa irmijjaa jedhan kun waan dargii callaarra kennee ilaalluu muti akkuma achi gara duubaan nurraa achi fagaattutti waasan seenaa waasanii hin qaabannu yookaan hin beennu ta'a malee wanni as nu qaabachiisaa yookaan ni xiqqaattu o'ituu nu beennu tabara dargii tana taati yookaan tabara wayyaanee taati. Wanni kun beektaa natsaa irmijjaa isaanii kun hegeree saba keenya keessa jiru gosa keenya keessa jiru eentu nama jaba eentu nama laafa jedhanii beektaa gaafuma impaayiriittiin tun lafatti minilikiin dhuttee ijaaramtu kaasanii
natsaa irmijjaan kun bara sanii ka'ee jira. Barumaan baraani walirraa fuudhaa nuti ammoo yoo isaan walirraa fuudhan dhalli keenya ka duubaa kun raanfachaa waan duubaa san hin beekne waan bara as dhiyoo kone callaa qaabanna malee wanni amma beektaa tarkaanfiin hegeree namaa laalanii jabeenna dammaqinna hegereenni gara fuulduraa qabu keessa ilaalanii nama beektaa addee dhaggan ijjeessan kun awwaan dargii irraa ka'e yookaan waa Haile Sillaasee irraa ka'e callaan jedhu Minilik irraa hagaa Abiyyi waan jiraate jechuudha. Wanni kun waan gargalchiteeraatii miti. Akka fi natti mul'attutti harka muraan maalirraa dhufe? Namni harkarraa murasu isii nama dhaggan gumarraa murani nama jabaa nama waa hojjechuu danda'u nama diina dura dhaabachuu danda'u nama kana. Bara Haile Sillaasee illee yoo ta'an namoota jajjaboo kawai akka tokko malee ifumaa himatanii ifumaa ragaatti baanii ifumaatti murteessaa turan. Kaaka Haile Maariyaam Gammadaa kana fa'aa warra akka Taaddasee Birruu kana fa'aa warri kun beektaa waan amma jedhamu wanni beektaa caasa'an deemaa jirti hin dhaabanne. Gaafi wanni kun dhaabattu yoo jettee gaafa nuti mootummaa horan gaafa nuti humna horan haga seerri asitti yoo mootummaa ammallee cunqursaan biraa mootummaan biraa kadeenaan irraa ijaaramu taate ammallee akkuma kanatti fufti hin dhaabattu yoom dhaabatti gaafa mootummaa kennaati. Amma waan dhiyoo kanaa yoo ammas kaannee ilaalle wanni kun waan torbaan dabarte adda ijoollee naqqabtitti guranii kaan billawaan kaan rasaasaan ijjeessan tan callaa miti. Abiyyi haga dhufee laftana qabaatee bakka wombarii sanirra ta'ee haga humna fi jabeeffatu haga namatti burjaajessuu fi humna fi lafa gassikkatu haga isa eegachaa ture jechuudha. Gaafa wanni kun ijjeechaan kun Abiyyi har'a eegalle. Wallaggaaf Gujii keessatti gaafuma jalqabaa kaasee itti jira. Haga kana badhattee guddataan deemne fagoo namni gaafsa Wallaggaa Gujii callaa akeekaa ture jechuudha. Mucaa bilbilli itti iyye walgahii irratti bilbilli isaa itti yaamee jennaan bilbila isaa kaani eenyu abbaan bilbila amma yaamee sun jedhame ana jennaan as ba'i jedhanii ijjeesuu jechuun adda eegallee bare halee mootii bare wanni ijjeechaan kun nama mana namaa gubuun nama karaa deemu addee dhagganii ijjeesuun kun Booranaa Gujii fi Wallagga keessatti addaa mootii badhataa dhufte achirraa kaatee bal'ataa dhufte asuma deemti wanni kun amma gara amma beektaayyuu ol guddachaa deemaa jirti beektaa tarkaanfiin nurra fudhatan kun akkamiin tarkaanfii kana dura dhaabannee akkamiin ofirraa qolannee qabannaani kun waa harka yookaan nama biraarraa eegannuu miti tuni waa Oromoo ifirraa muratee akka wanni kun oolaan jirreef dhaggee mana nutti galtee mana nama fuudhanii ijjeessanii mana alaa mana baqattaa mana eessa baqatta addee amma baqaa wanni biraa hin jirtu namifi gurmeessee ifijaaree asii achi waa eegatu waa mootummaa kana Oromoon ana ammallee yookaan ana dogorgora ta'uu dandeetti. Akka dogorgoraatti nama ilaaluu danda'a. Ana Oromoon Minilikirraa haga Abiyyi mootummaa horan. Mootummaa horata lakkisee jiru. Nami Oromoof quuqamu kadiinni beeke hin bulle higadhaatu bakka qabatee buleetu hin beeku. Maaliif
waa Oromoo namitti dhaga'a. Fakkiin Jeneraal Taaddasee Birruufa mootummaa Haile Sillaaseetti hojjechaa tura. Qaama mootummaa sanii guddaa tura. Ammoo gaafa isaa waa Oromoo kaasane wanni hundi jijjiiramte jechuudha. Biyyi suni akka Oromoo irra ijaarame. Akka Oromoo ijjeesuurra biyyi sun ijaaramaa jiru. Hiqadhaa ijaaramicha tattaafataa jiru. Wanni sun nutti fe'an tan kun dhuftanii nutti fe'atan Itoophiyaa tana baachuu dadhanne jedhaa Oromoon jalmaafi. Isa kaan burjaajessanii biyya jedha. Isii biyyi ati keessa jiraachuu hin dandeenye. Horteetti horachuu hin dandeenye. Nagaatti argachuu hin dandeenye. Isii biyyi kanaa biyyattamii taati. Si biyyaa mutanaa. Biyya tiyya yoo wanni lammummaan taate namni keessattuu gatii biyyummaa namni tokko biyya tokko lammii ta'u namni keessattuu alafa abbaaneeru kun akka gaarii waan dhagaarre jechuudha. Waan qaamaan itti ajjira. Waan lammii tokko haga beektaa kabajatti qaba. Ijjeesuu lakkisee jiru seeraa ala nami aangoo qabdu seeraa ala fedha individual yookaan akka waan nama dhuunfaa tokko waan mataa keetiitiin ala waan abbaa fedhan ta'e waan takka lammii irratti seeraa ala waa godhuu hin danda'u lammii biyya tokko irratti nama aangoo qabdu. Ka amma biyya keenyaa ani biyya keenya keessa lammiin taane nuti Oromoon keessattuu lammiin taane nama lafa atitti dhalatteen qaddu siin jedha jira. Me ilaale amma yoo diqqaatte me guyyaa tokko nama humnaan cabsee biyya ijaaratee adda kun of danda'ee dhaabataa jiru. Nami lafa Tigraay waan Tigraay kaasee nama dubbatu ilaale. Wanda Oromoo maas miidiyaa Habashaa gubbaatti. Mati duree isaanii yoo wanni feete dhalatte isaatii ammaa kana. Waa Oromoo balleessa. Waa Oromoo diqqeessa. Malee wanni irra deemaa jiran jiru. Ajjeechaan kun bakka Oromoodhaaf waan sirrii tokko. Waa Oromoo mala jedhanii akkasii jedhanii nami akkana du'e qeesii wanni waan biraati nuti sanuu qeesii ortodoksii yoo billaaf duudhaan cicciranii jeessa. Akkamiin mormiin silaa lafa tochoosuudhaan nuti lammii labsaneeti. Ijoollee shanan ijjeessan sheeka jaartii isaa waliin qalan nama yuunivarsiitii barsiisu ka yaada fi barreessee callaa akkas jedhanii ati maal abbaa torbee jedhanii maqaan moggaasaan kun me maqaa kana taa'idhaan bara dargii me'isoo yaappaa maali jedhanii namatti waanuma fedha siin kennan sadeet maali jedhanii akkas waan jedhamu takka jira jedhan adda abaa'oo jedhanii maqaa sitti baasanii nama abaa'oon ta'e nama xiqqoo uumumaan dhalootumaan iftee ujaalatoo tokko dhaggaanne abaa'oo jedhanii kanaan marra wanni godhanii jeessaa ture. Baaruma baraan fakkeessumaan nu fixaa deemaa jiranii jechuu barbaada yoo dheeressin wanni yoo haasofne beektaa nu keessaa yoo waan dhumataati muti gochaan labsan nama keenyarra raawwatamaa jiru. Ulfaadhu Girjoo tarii mee ilaa ulfaadha Adisha tarii mee ilaali gaafa isuma kanamaa si deebisaa kanaalee walitti qabdee naa deebista Girjoo. Mee ilaali tarii intalli takka ogeetti nama barate intala Adaamaa takka. Isis akkasuma fuudhanii beekaa Finfinnee keessatti ajjeesanii barsiisaa yuunivarsiitii mattoo tokko ni ajjeesanii beekaa mootummaa ajjeese. Mee ilaala beektota Oromoo nama waa'ee Oromoo dubbatu kana dhabamsiisuun kuni tarkaanfii bilisaa itti fudhatuun itti fufee jira. Kanaafuu uummanni Oromoo immoo akka nuti ilaalaa jirutti mana taa'ee waan eegataa jiru na fakkaata. Hagaa tokko tokko nutti dhufti. Jedhanii waan eegatan fakkaata. Beektaa mammaaksatti maal jedhaa? Mammaaksa tokko jira. Mammaaksi maal jedha seetanii?
namichi jagni tokkoo fi nami onnee qabuu fi nami qaroon tokko karaa waliin deemaneeti qaroon jala rafee ka onnee qabu kun gubbaa rafee beekta waraabessi dhufee isa kaan nyaatu jalqabe maanti qarxisa jennaani ana nyaataa jira jedhe yoo si fixe hoo jedhe yoo si fixe ana dhufuu isaa oolu jedhee ka'ee iyyateef baraaree jedhani isa kana mamaasa kanallee mamaasa wanni mamaakuuf oromoon beektaa akka dubbiin namaa galtuufi miti isa kanallee walta qabaamee dubbiin tun gaafa gaddaa gujii wallaggaa irratti nama mana keessa gubaa turan akkuma isa amma ajjeechaan numa jira achi gujii wallaggaa keessas amma immoo guutummaa oromiyaatti dhabamsiisaa jiran baalee keessatti sheeki namiku oromoodha sheekummaa isaatii miti oromoo waan ta'eef ajjeesan dhugaa isinitti hama oromoo waan ta'eef daa'ima ji'a sadii niitii isaan ilaansoo dabalanii ajjeesan mee furmaanni gabaabaan oromoon dhageeffatuuf maan jettanii lafa keettanii furmaata gabaabaa walta yaada qabdu walta gadiiti girjoo irra naabuus ulfaadhu wayyaa galatoon gaa wanni ziqqoo ifatti godhuu fedhe maal si fakkaate dubbii amma dubbane keessa attamiin wal fakkaatti attamiin wal gargari gorti jennee yennaa laalle yeroo wayyaaneen akkasiin itti bobbaate garuu oromoo carraanatti hin bobbaane kumaandi boostiin isaanii biyya amaaraa keessallee ture harka guddaan immoo oromoo keessa garuu bakka cufattuu akkas waan akkasii dalagaa turan isaan oromoo irrallee ta'e abbaa fedhallee ta'e warra isaan baay'een isaanii aangoo barbaadanii aawwarii hunda barbaadanii kanaaf jecha nama cufa ka isaan dura dhaabatu akkasii ta'a. Kun immoo jennaa ammatti deebitee laaltu yeroo ammaa kana keessattuu ati akkasi hubattee laaltu namni isaan itti bobba'anii jiran eenyu jettee yonnaa gaafatte harka dhibbarraa dhibbatti oromoo gubba. Kanammoo oromoon waan isaan dokonkorsiisu hin jirtu wanti waan ifarraa ifatti amma isaanti waan deemu jira. Maaliif namni amma dhaabateeti dikteetar ta'eetiin ka amma Dr. Abiyin isa duuka dhaabatee deemu jiru kun bobbaan isaa 100% harka dhibbarraa dhibbatti oromoo irratti akka bobba'e oromoon immoo kana beekuutu barbaade. That's a difference. Wanni xiqqoo gargaari goruun akkas. Ka duraa aangoo jedhanii nama cufaa akkasumatti saba cufattuu ka oromoo ta'uu sidaama ta'uu walaayittaa ta'uu abbaa fedhes haa ta'uuti isaan yeroo sanatti amaara ta'uu abbaa fedhes cufattuu irratti bobba'aa turan. Garuu immoo ka ammaa kuni directly oromoo irratti akka bobba'eeru oromoon kana beekuu barbaada. Kanaaf nuti amma wanni baanee asitti waliin haasofnuufi wanni dhufnee kaanee dubbannuufi maaliif wanni kuni waan garaa nu taate maaliif nama kenna nuti immoo atooritti yookaan immoo hunda guddaa itti qabnaa fi miti waan beennu waan dhagginu hamtuu nama kennu irra deemu itti himnaa waliin haasofnaa garuu nuti nurraa fudhadhaa humnaan isin oromoon hin jennu garuu immoo oromoon immoo kana dhaga'ee ka isaa galtee fi fudhatee aksiinii yookaan immoo waan tokko itti deemsisu tarkaaffii tokko fudhachuu
itti barbaachisa. Maanim akkuma mataatti kana tokkoon bu'uuraalee mala akka nama kennaaf fixuu deemuu jiranu ifarraa ifa baatee kun amma arguu jiru. Ni dhaguutti hin jiru. Kabooqaa qabutti isinii dhufa kanuma beeyta. Isitti mul'isaa jiran waan isaan dhaabataniif waan isaan sirna isaan ittiin deemataa jiranu kunoo isinti mul'isuu jira. Borulle isinirraa waan haftu miti. Ardhalle akkamaa isinti deemaa jirti. Garuu bofaa buutii si balleessi sitti deemtu naa argitu yoo ati waa tokko mala dho'aftee bofa san mataa keessa dhoftee ofirraa hin deebisin garuu si eddee si balleessuu si jeessuun isaa waan oolu. Kanaaf Oromoon higa mana dhufanii tokkoon qalanee isin fixan eegachuu irratti ammatti mala dho'adha. Gaafa kaanuu akkana dubbataa turreerra wanta himaa turreerra. Garuu nu dhagaattanee nurraa fudhattanii kasinii galte nurraa fudhadha. Kasiniin galeen immoo maal goonre yeroo cufa nuti immoo dubbachuun keenya waan oolu. Maaliif nuti gosa nuti warra nuyi qabna mataan keenya nu wareeraa waan akkasii ennaa dhagginu kanaaf baanee wanta dubbanna. Yeroo wanta lakkisina wanta hin cadhisina jedhaan. Kanaafuu ka mirga keessanii falmadhaa jettaan. Ulfaadhu Girjo. Mee Adishaa jedhiitii gaaffii kiyya lammaffaati ce'a. Asirratti wanti obbo Girjarra daqiiqaa lama isaa keessatti naa xumura. Okay. Wanna obbo Girjarra dabalu waan magabaaduu takka waan dheertuullee moti. Walii galatti maanti nu baasaadha. Du'a teenya du'a jirra. Dubartiin teenya durri teenya addee hunda gudeedamaa jirti. Waan takka baasaa bilbaasa waan takka dhageenyeen beennellee dubartii callaa mootii dhiirtillee gudeedamuu jalqabamteerti jedhanii wannummaan laftan irratti waan godhuu barbaadan wanni isaanii lafa teenya tanarratti ummata keenya irratti raawwatatti hin jirtu. Jaraa fi illee ta'umaa takka akka nuti asiin duubaa kaanee jarri tun yoo akka akkana itti deemtee jettu iftee nuuf gadi deemteedhanii marroo isaallee gara nuti deemaa jirru dhagganeedha. Ariifatanii bifa feeteetti takkaanfii bifa feeteetti nurra fudhatanii ta'amma karaa nagayaa maanii jettu hunda bira dabaranii afaaniin waan nagayaa haasawaa. Harka ammoo isaanii ibiddaaf baaruuda nutti naqanii nuuf xajjira. Yaa Oromoo duuti kun ka jibbi jaala ilmaan teenya ta'e nu ta'e kanurraa dhaabatuu dandeettu nuuni yonulle humna hora yonulle ifijaar wal burjaajessuun annee wanni biyya Tigraay ilmaan Tigraay akka Tigraayitti dhaabee akka komaandoo garaagaraa biyya guutuuf dandeettee tokkotti wanni waa san gochisiisse maan jedhanii jabeenna hayyoota isaaniitii fi jabeenna of dura laalanii ifijaaranii qawweedhaan meeshaa lolaatiin ifi gurmeessan jechuudha. Nu gurmuusa akka nu horanne kenna alleef billaa nurraa guuraa jirani. Ammoo jibbi jaaladhu filmaata biraa odoo wanni lama jiraatte kanaan wayya santi wayya jennu. Nu uufi alma filmaati tokkocha callaa.
filmaat tokkocha calla afaan qawweetiin falmachuu afaan qawweetiin wal burjaajessaa mootii hajal qabaa kaasee biyyi impaayiritti su afaan qawweetiin nurraa fudhatamte afaan qawweetiin deebiinna jedhee ilmaan Oromoo woroona adda bosona jiru qabsaawaa jira arda gaatee gataa jira kanaaf addee jiru sochii ammatti jirtu tawoboon adda gujiif booranaa fi wallagga callaa keessatti hafne adda dhuftee naannoo finfinnee kana hundarratti naannoo dhuma finfinnee kanarratti tarkaanfii fudhataa jiran amma wanni karaa nagaa karaa maanii jennee wal burjaajessuun karaan tokkotti nu boos jibbaa jaaladha afaan qawweetiin biyya teenna deeffachuu woboo jala hiriyuu bakka dhagarreetti xiqqaaf guddaan kenna woboo cinaa dhaabbannee isa waan kenna addee itti dandamannu addee hafuura itti baafachuu dandeenyu addeen takkattiin bakka san calla kanaaf bakka jirtanutti woboo jala hiriirree biyya teenna haa to'annu jedha. Faadha disha faadhu wayyami Girjo mee garagaafii lamaffaatti deema waa'ee hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa keessatti jiranii akkasumas abbootii qabeenyaa hidhanii jiranii mana hidhaa jiranii keessattuu Jawaar Mohammed faa obbo Baqqalee Garbaa faa akka namni wayii nutti himetti warri qorannaa yakka isaanii qoratanii kalee naman natti himaa ture yakka Jawaariif jararraa dhabanii jennaani isiniifuu isaan deeggartan jedhanii hojiirraa warra ari'amee jira qorannoo Jawaariif garuu seeraan ala gizee kuma ol mana hidhaatti deddeebisaa jiranii manni hidhaa mana warra Itoophiyaa kuni Taaddasee Birruutii fi Maammoo Mazammir faa hidhanii በህዝብ ላይ ያመጹ jedhani gaazexaaf waan qaban itti wonni jedhaa turanii jiranii ammas akkuma sanii Jawaari Baqqalee Abdii Raggaasaa hoggantoota adda bilisummaa Oromoo warroota baay'ee Oromoo kumaatamaan bara wayyaanee caalaa mana hidhaatti naqanii shororkeessitoota jedhanii himataa jiru akkuma sanii godina Gujii keessatti abbootii qabeenyaa nama akka gaawwolee nyaaboo dullachaa ilma gaawwolee dabalatanii gaaffii malee bakka meeshaa isaaniitti akka isaan Oromoon qarshii qabeenyaan horanne waan barbaadamuuf mana hidhaa keessa turaniiru mana murtiilee ni haanne kana yakkitanii san yakkitanii hin jirtu qabeenya isaanii saamuun hin jira mana hidhaa keessa jiru kana akkamitti hubatu isa kanaan maal naa jettume gaafiidhaan daashuu kalatoome amma waa'ee warra siyaasaan amma hidhame kana yennaa dubbii isaanii kana yennaa laallu baay'ee garanudha. Nuti amma nama biyya alaa keessa jirra. Biyya keessa hin jirru garuu yennaa kana laallu maali? namni beektaa bilisummaa ifiitiif yoo lubbuun kenne bilisummaa argachuu hin danda'u. Garuu amma Jawaar faa akkuma kiyya kana kun isinillee biyya alaa ture akkuma keenya kana alaa ture garuu maan tolche saba fi addate saba fi boone biyya itti deebi Oromiyaa keessatti ulleen Oromiyaa keessatti jedhee biyya deebi'ee amma maan tuffii guddoo isa dhaqqabeen namni silaa kun dadhabbii saba keenyaa kan ifa baasee nutti mul'isu guddinni keessaa Jawaar akka mana hidhaa keessa jiraachuu isaa. Namni suni
afaan callaan sarbiisa goon afaan callaan dubbanna garuu onnee fi sammuu kennaan isa waliin dhaabannee jiru. Namni suni sacrifice yookaan immoo lubbuu fi dabarsee Oromoo kenne har'a mana hidhaa keessa ta'ee ka haati manaa isaa baankii dhaqee horii fudhachuu hin dandeenye ka ijoolleen isaa kun amma waan tokko waan ittiin bultu hin qabaanne nuti immoo mana keenya galle buddeena oo'aa boccuu utuu nyaataa kun never once laata uuman dadhabbii kenna akka 100% nutti mul'isee maani namni tokko lubbuu fi yookiin dabarsee nama fiitiin saba fiitiin yennaa kennu akka beektaa waan kasa'oota akkatti ilaallee fudhachuun kenna. Waan mataan baay'ee matama namuudha. Isa jedhu. Baqqala Garbaa jedhu. Acaaluun kan sacrifice guddoo lubbuu fiitu kadhabe. Maali nuti har'a kenne nu wallakkisa nu hiika akkas nu godha maali akkas godha jedhaa kadhan eenyu kadhan 60 million Oromoon Itoophiyaa keessa kan jiru sheeme guddoo har'a kun namni keenya achi keessatti harka namaatiin mana keenya hidhaa keessatti uumisa sheeme guddoo akka kiyyatti. Kanaaf Oromoon deserviin godhu waan akkasiiti nama akkasiisa gatii akkasiitti itti baasu. Baay'ee mataan wareesu wanni akkasiiti yennaa caccisee ta'ee akkanatti ilaalu namni hin hidhama garuu waan ta'a. Garuu namni kun qabeenya fi cufa waan cufa ka itti guddatee danda'u waan fedhe ka godhee danda'u maani Oromoof jedhee cufa gaambil beekta wanni godhee nama akka gaambilii taphatu wanni taphatu kumaarii taphatu laaf jiruu fi akkasi nama kennaaf kennee jiru. Garuu namni kenna hoo ta'ee kun akka hoolee daawwatu kun waan baay'ee nama boreessu. Kun baay'ee nama sheemii guddoo nurratti agarsiisu. Ayyee ulfaadhu Wayyamii Girjoo. Adisha mee laali Jawaari gaafa gara biyyaa galee ani uummata Oromootii fi waaqa abdadha malee jara kana abdadhu jedhee ture. Garuu uummanni Oromoo inni abdatee uummanni miliyoona 70 dhugumaan jenne miliyoona 70 60 malee uummanni Oromoo miliyoona 40 50 jechuun ani hin fudhadhu waa akkasiisa. Maaliif kana kaasa mootummaan Abiy Ahmed lakkoota uummataa wani lakkoo dideef inni nu lafa kaayee ture beektanii uummanni miliyoona hagasii tuffatamee nama na abdatee gale mana hidhaa keessatti dararuu kaleessa Baqqalee Garbaa dararaa turan kaleessa Abdii Raggaasaa saba kana hidhaa bosona keessa gatii kaffalaa ture kaleessa Dr. Kolonel Gammachuun akkas saba kana gatii baasaa ture. Har'allee gatii baasaa jira. Uummatni keenya cadhiseetuma harka maratee ilaaluu qabamu yookiin beektaa fugguu karaa dhutteen alchanii jedhan. Fugguu tana karaa dhutte tanaan alchanii uummata Oromoo mana hidhaa jiru kana gallakkisiisuu hin danda'anu. Kanaaf maal tolchuu qabanii isa kana loota dabaliitii naa hojii jedhame Adishaati. Hayyee ulfaadhu Wayyamii waan amma hidhamtoota Oromoo irraa adoobeetta Oromoo guutuu uummata Oromoo ka guutuu hidhame adoo jenne jedhellee
guddoonatti hin dhaga'amtu. Maaliif yoo siin jedhee obbo Jawwaari ta'e, obbo Baqqalee Garbaa ta'e, Abdii Raggaasaa ta'e, Koloneel Gammachuu ta'e, hundi isaaniitu Oromoota adda kan maqaa isaa beekamuuf kan maqaa isaa hin beekamne namooti mana hidhaa jiranu waa hidhamaniif qaban waa dhuunfaa takkaate hidhan. Jarri tuni mana hidhaa san keessatti ugguramanii bakka tokko taa'uu sanii miti sun jireenya lubbuu mataa isaanii takkatti. Isaan ummata Oromootiif if kennaniira. If kennanii hojjechaa bayan. Jiruu ijoollummaa isaaniitiif jireenya fi dhiisanii if kennanii waa Oromoo kana baanii waa Oromoo hujaniiranillee. Kanaafi ana akka ammatti ilaalutti yookaan akka ilaalutti waan hidhamtoota kennaa kana jarreef kennitee sochii jirti. Mana hidhaa jiraatte, ala jiraatte, hojii isaanii bakka jiranitti yoomillee itti jiran isaan. Amma wanni jabduun maal yoo jennee nuti jabeenni kennaa murteessaa. Akkamitti qabsoonnaa, akkamitti gara fuulduraa deemnaa, wanni Oromoo hundi akka beektaayyee warroota hayyoota isaa filanii waa Oromoo namoota irratti dalagaa turan kan warra kana hiineerra qabsoo Oromoo hiineerra akan jechisiin sochiin alaa tochootu tuni sochii Jawwaariitii fi Jawwaarii kaasii hunda hidhamtoota mana hidhaa jiran sochiin adda biyya keessaati alaaf magaala bakka hundatti ideemaa jirtu. Ummata Oromoo jara mana hidhaa jirtuu fi ka qabsa'u waa ifiif jarri Oromoo of kenniteerti. Amma kun jiraachuun kun Oromoo of jireenya dhabama jechuun. Maali wanni amma dhaggaa jirru jiraachuu hidhamtoota seenaa mana hidhaa san keessa jiraatan murteessaa eenyu yoo jenne nurra jirti. Oromoorra jirti. Sochiiteennaaf qabsooteenarra jirti. Boorutee iftaan taate waggaa har'aa taate ji'a har'aa taate qabsoon goonuu irratti jarri jireenya jiraachuu dhabisaanii murtaa'a. Adda jibbi jaaladhu naannoo Oromoo kana ka duri Wallaggaa Gujii callaatti murtaa'e kun Ajjeechaan kun adda gara biyya jiddu galeessatti achi as dhiibataa jira. Yoo nu jabaannee harkaa qabsooteen harkaa qabaannee jira. Gara duraa yootti dhiibannee jabeenni keenya murteessaa jireenya Jawwaariitii fi jireenya Baqqalaatii jireenya hidhamtoota mana hidhaa san keessaati murteessaan maal yoo jette jabeenya Oromoo. Yoo Oromoon hin jiraatin jibbi jaaladhu wanni nuti mootummaa Habashaa irraa eegannu hin jiru. Ammallee waan takka waan dogorgoraa takka eegannu ammallee waan dhabu takka jira. Mootummaan Habashaa kan nafxanyaa ka jiru kuni hamma danda'e waa hunda godhachuu. Wanni heera seera jedhu wanni walitti qabna jedhee wanni naasuu ilma namaatii jedhu waan takka waan isa kibaa takkaan hin jirtu wanni isa ittisaa hin jirtu. Amma nama haga xumuraa diinummaa ifi waan takkaa walitti hin qabne jedhee nurra dalagaa jiru odoo agarru nuti mootummaa kanarraa waa eegataa jiru. Isin wanni ija baanne maal? Mootummaan kun jibbi jaaladhu karaa feeteen ta'e haga feeteen ta'e wanni inni Oromoo ardhalle borulle godhu yoo Oromoon mootummaa fi horatiin hin jirtu. Nami gaaffii tokko malee yakka tokko malee nami Jawwaari Baqqalee Garbaa eenyu hunda isaaniitu warra nagaan jiran kana fuudhanii hidhuu jechaan namoota kana wanni hattee qabu wanni Oromoo
namooma wanni heeraaf seera wanni biyya walitti qannaa wanni takkattiin hin jirtu. Wanni nuti ammoo akka dogorgoraa jedhu mootummaa jenne abbaa seeraa jenne seeraa jira jenne qawwee hiitee nuun taa'aa jirtu. Seeraa jira jenne wanni achi nuti mootummaan kun yookiin inni tuffatee yookiin nu laaluu dhabee wanni jedhu. Inni nu tuffatee nu dhiisa callaa mootii bare nu balleessichaa laftan irra jiru. Isi diina nama impaayarii san bite. Nama guyyaa gaato waan Oromoo seenaa keessatti qajeelummaa Oromoo, jabeenya Oromoo, beekumsa Oromoo, dandeettii Oromoo, mootummaa gadhaa biyya sanin mootii ta'e keessa isa waa Oromoo takka istireeta qajeela waan takka dubbatu dhaga'een beeku. Haga adiyoo deemanii ummata fardaaf miilaan deemanii lolan kan oduu argamu. Ana ammoo odoo diinaatu waan takkatti ammallee jala saraaree hima. Ana waan takkaani waan Mallas Zeenaawii galatoonfatu takka jira. Jecha tokkocha. Ummati Oromoo gaafa dammaqa gaafa hidhate waraana Itoophiyaati mootii waraana Afrikaa guutuun dura dhaabachuu hin danda'u jedhe. Anaaf jechi kun Oromoo jabeenya isaa ragaa bahee diinaa garuu hin dammaqne jiraachuu kenna nu waaqanne akka jirru nu amaneera namni kun. Haga nuti dandeettii qabnu haga nu beekumsa qabnu jecha kana keessan nu amaneera. Mootummaa darbe keessatti diqqeessaa Oromoo malee gadi aantummaa Oromoo malee doofummaa wallaalummaa Oromoo nu dibanu malee beekantiif jabeenya keenya nami mootummoota ta'anii darban keessa an tokko ka Oromoo nama dubbatu tokko dhaga'een beeku Mallas dubbateera. Awwaan kanaaf siin jedhu. Eenyu la gugulii godhee arguu danda'a. Kanaafu waan kanarratti an kana jedhee dhaabaa jararraa waa eeguun hin barbaachisu. Jarri dhibbatti wanni isaanirraa eegannu jirtu wanni hundi yoo jabaanne harka keenya keessa jirti jedha. Ulfaadhu wayyame Adisha. Fakkeenyaa fi Maamuu Muzammil fannisanii ajjeesan. Gaafa Maamuu Muzammil fannisanii ajjeesanu namni Saalee Tsadaaleef Akililuu Habtawal itti kolfa Maamuu Muzammil fannisanii ajjeesanii jiru. Har'as Oromoon cadhisee ilaalaa jira. Jawaaris, Baqqales, Abdii Raggaasaa, Kolonel Gammachuu Ayyaanaa kumaatamaan Oromoota carraan eeggatu kana beektota Oromoo yeroo baay'ee ila Oromoo kana dhaanfuu barbaadan. Maaliif ila Oromoo dhaanfanii nama Oromoo dubbatu kana dhaggaan fedhan. Kanaafuu Oromoon har'as Jawaar amma baatii meeqa ture dadhabinna Oromootiif Hacaaluun ajjeefan. Nama hin taane abdatanii namni kun muummee ministeeraa maanii jedhanii ani naan galu akka nama biraatii galuun beeku Hacaaluu beekaa ta'e jedhee ajjeesisee namichi kun itti aansee amma karoora akkaataa amma Oromoon laafuun laala. Jawaar ajjeesuu barbaada, Baqqalee ajjeesuu barbaada, Abdii Raggaasaa ajjeesuu barbaada. Seeraan ala hidhaneera jara kana. Mee furmaata Oromoon akkuma kana itti fufuu qabamoo hin qabu? Oromoon har'aan jalqabee kana godhuu qaba waan jettan yoo qabaattanii daqiiqaa tokko keessa isin ilaadhaa ariifadhaati daqiiqaa tokko keessa naa deebisa. Ulfaadhaa wayyama. Maal si fakkaata karaan amma itti deemaa jirru kun karaa amma Oromoo irra jirtu kun yookaan immoo pooscharii akka teessoon amma siin teesseetti yaada siin deemmataa jirtuun kun
karaa baasuun maaniif karaa namni keenya itti dhumatu tokko tokkoon guuranee kaan ajjeesaa kaan gubaa kaan dhaqanee ollaa isaanii dhaqanee ibiddatti qabanii ollaa dhabsiisaa kaan immoo maqaatti baasanii ajjeesanii maqaatti baasaa waan akkasiiti sababa akkasiiti waan akkasiitiin deemmatanii waan kanaaf ajjeesanii dhanii deebi'anii asitti oduu odeessanii yoo oduu odeessan immoo namni keenya immoo maal jedhee bada waan akkasiitti dhugumaa waan saniif ajjeesanii jedhanii waan kana fudhatuu danda'an maaniif isaan warra angoora jiru isaanirraa dubbiin karaa isaaniitii baate akka dhugaatiin laallatanii kanammoo waan kana biraa fagaatuu barbaada namni keenya waan akkasiirraa fagaatuu barbaada yeroo ammaa kana keessatti kinneessa tokko kinneessa yoo qabuu feete mataa isaa qabda nuutama yeroo diqqeenummaa ammoonni tolchummaan kinneessa ka'ee godaanu maan tolchennuuti biyyee daaraa biyyee akkasitti qolaansineetin akka inni beeytaa bakka ta'u goona akka inni ta'een duubatti maal goona achi keessa abboo mataa sooressa qabaa miti kinni qaalluu kinneessaati. Qaalluu kinneessaa eebboleessa hin qaalluu kinneessaa san fuunee gaagura keessa galchinaa gaagura santi amma yoo namaan tolchine kinniisa sun amma gaagura san keessa ta'anii amma maan tolchuu jira qaallolee teenna nurraa hayyoolee teennaaf qaallolee teenna nurraa fixanii afaan bannee ta'uu jira kun immoo hin barbaachisu wanni akkasii namni nuti immoo yaaduu dandeenya herreguu dandeenya ammalleen immoo dammaqallee hin qabna dammaqa qabna maali amma karaa ammatti deemuu jiru kana irraa micciiramuu nu barbaachisa karaa nu baasutti kun akka godhannee warra sanilleen atu nama biraan gaafatin dhaqnee kaanee achi keessa isaan akka luqqinni achi keessa baan nu godhuu barbaachisa yookaan immoo isaan immoo humnaan itti kaanee amma yoo gugul godhamee warra gurraacha akka hiriira seelmaa isaan godhanee fi hiriira isaan nam gurraachu Washington irra godhan ilaala. Saree meeqatti gallakkisanii bisaan meeqatti gallakkisanii poolisa meeqatti gallakkisanii nama meeqa ajjeessaa nama meeqa ajjeessaa maal tolche civil rightiin isaanii mirga isaanii akkasiin dhaabbachuu jiran. Nuti immoo akka kanatti teenne isin waaqarraa nu buuti eegannamoo akkamiin dhaqqibnee teenne ammaasitti kun akkasitti salphanne tokkorra keessa jirra lakkisa waan kun waan nu baasaatii miti karaa kanarraa micciirafne karaa nu baasu karaa nama kenna immoo nagaa nama kenna nagaa matootii kenna qaallolee kenna hayyoota kenna buuboo kenna akka nagaa isaanii eegne nuutila nagaa kennallee akka eegannu karaa sanatti mala haadhuwannu jedha. Ulfaadhu wayyaa. Naga gabaasame ne adishaati waanarraa wajjediiti daqiiqaa tokko keessa wajjediiti gara gaaffii kiyya biraatti ce'a. Affixadheera san gaaffii keetti fuuf. Ulfaadhu wayya. Mee waa'ee hidhaa mormor yookiin abbaayaa jedhan kan abbaayaa giddubii warra Itoophiyaa kanarraa torbaan tana darbe keessa guyyaa jimaataa Doonaald Tiraamp wajjedhee ture. Akka malee warri Itoophiyaa kun jedhan nu Itoophiyaa jedha iyyaniirani jecha isaa kanaaf isin akkamitti hubattu fakkeenyaaf bisaan gilger gibeen jira qooqaan jira awaashin jira
qabeenyi baay'een hin jira biyya keenya keessa. Qabeenya kana ummati keenya hin fayyadamu. Fakkeenyaaf bishaan Gilgel Gibee qooqaa kana biyya alaatiif gurguratanii ibsaa warafaa eegattee ibsaa argatta. Jalqaba silaa mana keetti argatuu malee iyyuu. Akkuma kana yoo laaltan immoo waa'ee misoomuma biyya keenyaa keessa ilaaluu dandeetta. Warqii laga dambii ilaalme. Warqii laga dambii baay'ee dhabaate ummata keenyaa maal fayyada? Bu'aan nama ummata keenyaa maal? Isa kanaa wal bira qabaati ilaala. Mee akkamirraa hubatu? Waa'ee laga Abbayyaa kana Oromoo kaasee waan iyyisiisu hin jira. Mee uraagaarraa jalqaba. Ayyee galatoome. Maani akka kiyyaatti yoo akkana laalu. Dhiifama waliin daqiiqaa lamaan keessa woonaa jedhi Girjoo xummur. Yoo akkanatti laalu Oromoo mirgaa bitaatti ijjeesuu jiranii, nu fixuu jiranii, lafarraa nu duguuguu jiranii, lafarraa nu quncisuu jiranii, nama keenya jechaa itti fufanii jiranii, nama keenya nama jirutti, nama ifii jirutti beekta waan qooqaa maani kaama laga Abbayyaa maani jedhee dubbatuu danda'a. Nuti amma jiruufuu hin jiru hundi. Wanni sunilleen waan nu jireessaallee miti. Waan ammallee nu guddina keenyallee waan dhaabatu miti. Kun waan beekta warri mala dhaateetiin akka isaan beekta aangoo gubbaatti attamiin akka turan yaadni isaanii maani yookaan immoo baankii keessatti attamiin horii guddoo baankii keessatti galfanna. Karaa san amma mee ilaale ammatti yoo dhugumaan dubbatteette Finfinnee ala yookaan immoo Baardaarii ala yookaan immoo katamoota guguddoo karaa isaan malatti basanii isaan guddifatan malee mee biyya keenya keessa wanni guddinni keessa jiru maaltu jira? Karaa dansaan qabnu bisaan dansaa namni keenya waraabbatu hin jiru. Hospitaala dansaan qabnu dubartiin keenya gaafa beektaa daageette hidhattee itti deessu gaafa dhukkubfatte kadhattee hidhattee itti nagaa itti tundaatti argattu biyya keenya keessa maaltu kunnoo eessa Teenafaa seenuu bakka Gujii keessaa kun hawaasaa dhandha kun biyya biraa deemne yookaan Finfinneedha. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti Oromoon tiraayiroosiin isaa wanni duraa dursanii wanni hangafi dubbii isiika Oromoon itti dubbatuu barbaachisu waan jireenya isaatiitti waan nagaa isaatii dubbachuu barbaachisa malee waan Doonaald Tiraamp waan akkasii jedhee hafarsanee nama keenya lafaa kaasanii jaayyottanee kun karaa sanatti waraanatti akka inni itti deemu godhan kun namni keenya waan akkasii qaroommatee ofirraa eeguu barbaachisa. Gaaffii keessa adoosiin deebisin amma gaaffii biraa dhiba biraa sirratti uumuun tajaajiltuudha itti eeggadheedhaan. Ulfaadha. Mee tarii Adishaa hidhi laga Abbayyaa anaaf Hacaaluu hin caalu. Lubbuu Hacaaluu tokkocha hidhi laga Abbayyaa anaaf hin caalu. Hidhi laga Abbayyaa hidha leekcharicha barsiisaa yuunivarsiitii Madda Walaabunaa hin caalu. Anaaf kana dhuunfaa kiyyaan jedhaa jira. Hidhi Abbayyaa lubbuu nama tokkoon hin caalu. Maaliif yoo jettee hidhi Abbayyaa kana mormorii kana arraalli waan fedhatu ta'e boru gaafa bilisoome Oromoon mormorii bakka fedhetti ijaaratu dhimma Oromooti natti fakkaata. Mee ati kanarraa maal jettame? Hayyee amma waan laga Abbayyaa kana aga pirezidaant
Trump awwan sun daqiiqaa shanille guutina tafakkaate waa agarsiisan gad ba'ee dubbate asi qarartoo addee hedduudha biyya Habashaa kana maas miidiyaa Habashaa kana qabaa gadina dhiisaa jedhan kana addee hundaa beektaa wal koo hafarfamaa jirti. Awwan tira ajaa'ibaa maali? Awwan takkatti waan beektaa wanni kun isin wallaalamoo wahwachuu dhaabamoo beekaatuma waan kana godhani moo jedhee wanni ifirratti ifilaalu takka ani akkuma keessa jiraannee dhagarre kana biyyooti guddatan biyyooti teknooloojii fagaatan kun biyyooti beekumsaa fagaatan kun waan baru hudatan beektaa kaasaniiti mutti haasawan waa hujatanii irraa bayanii waan guduunfan takka haasawan waan bon keessa taranii guduunfanii lafa keene fuudhanii adda maas miidiyaa oolchan waa irraa hujatanii irraa bayan. Pireezidaanti Tiraamp waa hujatee irraa baye takka waan guduunfee lafa keeru takka kaasee dubbachaa jira waan boru jatichaa deemuu mutkanne haasawaa jiru waan fixe jechuudha. Ammoo wanni kun attamee fixantee marii kanaan dura Ijiptii fi Suudaan ta'e maalii ta'e godhachaa turan irratti waan wanni uumte dogorgora uumamee fi wanni uumamee fi adda Ijipti biyya Itoophiyaa kana wararichaa deemaa jirti jedhanii hirnaa haasawanu anku waan beektaa if gowwoonsuu takkanatti fakkaatti qarartoo lafa balleessuu tana nama burjaajessuu ta'a. Tokko Egypt yookaan Gibbs haga biyya keenya seentee haga nama hujii fi eegalte turteerti. Biyya keessaa hujachaa jirti. Ana kafiitti ilaalu. Akkamiin biyya keessaa hujachaa jirti jennaan nama biyya san keessa mormii gadi lafee gadi jabduu nama biyya Itoophiyaa san keessa mormaa ture tokkochi number 1 Jawaar Mohammediiti. Qabatama beekumsa waliin beekumsa guutaa waliin takkan qabxii waan wanni kun barbaachitu Jawaar odoo biyyatti hin galaniin dura gaafa biyya Ameerikaa kan ta'ee asii hujachaa ture asii taa'ee barreessaa ture waan kan akkaataan godhamu malee wanna barbaachisaa hunda tuqaa tokkoon lafa kaawwatu. Adda nami waasan jabeessee akkas hujachaa ture ka dogorgorra eessa akka dogorgora ta'e beekumsaan gurgurachuu ta'e eessa akka taate biyya Raashiyaa keessatti dogorgorri cimaan gaafa Ameerikaan jaarsummaadhaa jidduu seentu jedhamte gaasaa wanti jedhamte nama naannoon ji'oogiraafikaali biyya bishaan Abbaayyaa kana laaltu dhiisanii gaafa biyya santi harka kennatan addee santi akka tuqaan jedhan dabarsanii murteessanii guyyaa gaasanii waan hin laalle keessa akka galchanii guyyaa gaasanii dogorgorra uuma. Namni waan kana gadi jabeessee waan kana mormaa ture number 1 tokko Jawaar Mohammedi. Amma Jawaar Mohammedi eessa jira? Eentu hujate waan kana? Ijipti seentee hujachaa jirti. Ijipti Gibbs waan jette qabdi. Qajeela mootummaa biyya akka mootummaan jabaan biyya santi dhaaban biyya keessatti akka waliigalteen hin jiraan irra jabeessinee hujannaa jedhanii maas miidiyaa isaaniititti yennaa meeqanami hayyooti isaanii gadwaanii TV Ijipti irra haasawaa ba'an. Yoo kana haasawaan maan jedhan Itoophiyaa keessatti waliigalteen mootummaan jabaan akka gadi dhaaban guruuppii garaagaraa uumanii afaan wal wallaalchisuudha. Biyya sanirraa hujachuun mormitootaa fi
waan mootummaa fi jedha kana wal nyaachisu jedha. Adda an akka fi itti ilaalutti meetaa ilaalu Jawaar eessa jira? Nami biyya keessaa nama ajjeesaa meetari Adisha meetari warri isaati bara gimboo sabaatti sanii birrii miliyoona meeqaanii daamii kana balleessuu fi fudhatanii turanii Biraanuu Naggaa gimboo sabaattiin fudhateera hoogganaa gimboo sabaattii bara turetti nan barbadeessedhee walii galtee Ijipti waliin qaba namichi kun. Har'a akka nama biyya sanii quuqamutti nami jiru isaa Jawaar manadhaa jira. Jawaar baruma mallasiitiin jalqabee hidha Abbayaa kanarratti ijjannoo tokko qaba. Foreign policy irratti ijjannoon Jawaarii adda. Mee isa kanarraa isa kanallee itti dabala disha. Waan kanallee itti dabali. Amma qarartuun dhagamaa jiru nuti Xaaliyaanillee muunee jirra Ameerikaa dhiisii jedhaa jirani. Dhuguma Ameerikaa lolanii Ameerikaa muu fi inni danda'ama laati mee naan galu. Ana amma kanarratti wanna kanarratti dhugaa yoo dubbadhee jedhee information gayaalleen qabu amma gaaffii amma kaatti kanaaf waan haala jiru garuu walii galatti wanni biyya san keessa godhamaa jira waan arginu takka jechuudha. Gaafa dubbiin takka karaa Oromootiin gadi dhufte biyya sanii yoo dhugaa rabbii taate nami ammallee gaafa yeroo kanaan dura irra darbee nami akka koloneel Abdiisaa Aagaafa gatiitti kaffal. Nami akka Taaddesee Birruufa gatiitti kaffal. Hin jira. Gaafa wanni Oromoo jara tana biratti mul'attu, Oromummaa isaanii mul'attu, wanni isaan biyya san keessaa godhaniif hundi hin faashofti. Gatiidhaatti. Anka ammala wanni ammala gadi jabeessee jiru waan kanarratti wanni an jedhu maal ilma namaatii moti waaqi jedhamu yoo gadi bu'ee dhufe jidduu amma nafxanyaatiif jidduu Oromoo dhaabatee beektaa Oromoo akkana gatii isinii qabdi waan gaarii hudatteetti waan kana jedhee waaqa adoo hime abaddan nafxanyaan fudhate. Hanamaa lakkisi. Antan afaan guutee dubbadhan mal. Habashaan waa gara feeteen dalagi wanni isaan bira ga'e takkaan fudhataman qabdu. Amma wanni waan kana siin jedheef waan beektaayyee Ijipti biyya keessaa hojjechaa jirtaniif. Biyya ammaa kana abiyyi mataa isaa nama Ijipti hojjechaa jiru dhugumaan. Akka iyyatti abiyyi jedha. Maaliif anaan jette ati biyya tokko dura dhaabbachuudhaaf keessa kee jabeeffa. Keessa keeti diigaa, keessa keeti madeessa, mana dhuftee, mana deemtee nama ajjeesa. Isi ani bara duruu waggaa 100 yookiin waggaa 100 dura hubannoo fookaan dammaqa dhabicha wanti kun natti fakkaattee siyaasa bara saniitiif meebi gowwoomuu danda'e. Saatii har'aa kanatti abiyyi ofii biyya keessaa diigaa nama ajjeesaa ana marra kiyya ilma kiyya ajjeesaa mana narra gubaa isi dhugumaan yoo Ijiptiin jedhan amma Ijipti beektaa harka jalaatiin dhuftee biyya seentee hojjechaa jirti. Yoo Ijipti qajeelaa dhuftee biyyi Ijiptii dhuftee biyya Itoophiyaa kana fakkeenya adoo waraartee jette wanta amma narra godhamaa jira. Manaa fuudhanii ajjeesuu billawaan naqalanii gogaa akka loonii narraa baasu wanni biyyi biraa adoo biyyi kolonii takka dhuftee biyya tana dhuftee waraarte wanni siin kana caalaa nagootu jirti. Wanni siin nagootu maarre. Ana ammoo wanni an beektaa biyya keessaa nutta jirti koloniinuu biyya keessa jirti Ijipti biyya keessaa nu ciraa jirti kasiin jiru. Tigraay kophaa baat jirti amma baateerti almost. Oromoon, Sumaaleen, Sidaamoon, Guraagee biyya akkana ciccirtee wanni jedha
me ati akkamiin biyya takka dhugummaa wanni jedhamee sobaa beekta wanni dhufanii si lola nun jiru siistem isaanii lolli isaanii kammatti nu keessaa ittiin jiran kan nu amma wal godha jiru ka biyya keessaa kana malee Ijipti adoo duulteetu dhuftu odoo duultee dhuftu taatee dhugumaan Abiyyi nama Itoophiyaa hoogganu an nama Itoophiyaadhaa dhaabadhe jedhu taate barine lammii biyya keessa mana fitu kana dhiisee wal taasisee maanfel keessan jedhee gurmeesseeti ka afaan walii galchu Tigraay achi dhiiba Oromoo as keessatti mana deemanii qala Sidaamoo akka kana godha Walaayittaa akka kana godha akkameen wal loluu danda'u biyya dhuftu loluu danda'u maal jedhanis saree wal nyaattu bar waraabessa ofirraa loltuun jedhamti miti jechi kana jira miti dura wal qajeelfannee gara tokkotti deebichaaf wanni jedha wanni biyya ijaarichaa biyya san walitti qabanee biyya godhichaa Abiyyi mataa isaa keessa jiru wanni inni godhachuudhaa tattaafatu wanni inni itti mul'attu Itoophiyaan gurgurante Abbaayaan gurgurame Hiddaasaan gurgurame wanni feete baatu wanni isaa aangoo isaa addeetti gurgurachuu danda'u addee sila aangoo ifi eegachuutti danda'u addeessa hundatti gatii itti argatee jennaan gurguraticha duubatti hin deemu gurgurateeran. Kanaafuu nun dhibuu jechuudha. Kanaafuu ilmi Oromoo ka mana Oromoo raggubu kuni adoo waraanillee ka'ee deemee achitti isa wogodhanii ani maaf obboleessa kiyyan ta'een amana Oromoo raggubu ka Oromoo ajjeesu kanaaf ani naasuun qabu maaliif nama naana'uuf nama kiyya ajjeesu jennaan ta'e alle siinaa warra akkasii kana sinaasuu horatuu hin dandeenyu garuu eenyus ta'e eenyus Ameerikaa walloolee Ameerikaa kan moone sammuun addunyaan beetti lola Xaaliyaan isallee Ingilizitti Itoophiyaa gargaare malee akka waan biraatti adawaa maanii jedhanii fokkoran kullan naan galu mee ulfaadha gaaffii kenna xumuraatitti deebina. Waa'ee waltajjii paartii jedhee immoo amma waltajjii paartii jedhee waltajjii jedhee walitti qabaa jira. Waltajjii paartii inni waliin geggeessu kanan beeku ani naan galu dhaabbileen Oromoo akka Koongireesii fi Adda Bilisummaa Oromoo itti hirmaatuu qabamu waltajjii tana itti hirmaatuu hin qabu. Yoo itti hirmaatuu qaba jettanii maaliif itti hirmaatuu qaba jettanii eenyutti itti hirmaata jettanii maaliif kaasaa manadhaa jiraniif jechaa koodha. Adda Bilisummaa Oromoo hoggansi manadhaa jira Daawud Ibsaa callaa jira. Koongireesiin Federaalistii Oromoo maraaraa jira akka jiran manadhaa jira. Itti hirmaatuu qaban immoo hin qaban. Kanarratti daqiiqaa tokko jedhaati gaaffiin kun gaaffii xumuraati. Adishaarraa jalqabaa Adishaan daqiiqaa tokko keessa gaaffii kana wanaa jedhiitiin haa xumuri achi girjoo ati hin cuftaa uraagaa. Aye gaariidha. Ana waan dhaabbotii siyaasaa kayyee karaa nagayaatiin qabsoofna jedhanu amma wanni nagaya jedhanu isi nama du'aa nama hidhamaa bara dhaabbotii siyaasaa ka ijaaranii fi miseensota fi jala ijaaratanii miseensota fi kaanii walii galanii wal dammassanii nagayaa fi eeganii ijaaramee bal'ifatanii ummata keenya nagaa isaaniitii fi qabeenya isaanii beektaa ijaaruudhaaf nagaa ummata keenya karaa filmaata ta'e tokko eessisuudhaaf bari kadhaan tokko ijaaramu. Amma yoo akka kanaan laallee jenne dhaabi miseensa ifii keessaa kabiraatii nuti miseensa koree jiddu galeessaatii fi poolitibiroo abaalii yookaan jiddu galeessa maanoo shanee amma isaan ka jedhan kabiraatii. Shanan gumii sabaa jechuugeeti obbo Adishaa. Koree shanan gumii sabaa. Executive Committee yookiin shanan gumii sabaa jedhan Adda Bilisummaa Oromoo. Yaa amma warroota kana guuranii mana hidhaatti naqanii isi dhaabe karaa nagaa qabsoo ka biyya keessa jiru dhaaba moo Dr. Maraara akka Maraaraan kophaa fi dhaabateera dhugaa. Maanoo obbo Daawud kophaa fi dhaabateera dhugaa. Akkuma jedhu tattaafachaa jiru.
muka dameerraa ciranii jirma naan dubbate no jedhe muka dameerraa ciranii fixanii muka qulullicha kawwata akka biran jirre isa dirree keessa dhaabatu jechuudha. Adda jarasa akkas kophaa baasanii sanuu mana isaaniitti hidhanii eegaa jiran. Damee akka horatuuf akka beektaa baala dameerraa ciranii mana hidhaatti guuranii kaa ijjeessanii kaa fixanii achi naqanii rassanii ammoo ka damee ta'u ka nama san gargaaricha yookiin tajaajila yookiin kaayota akkatti mar'aticha jedhamu eeganii kadhatti achi qocanii guuranii mana hidhaatti jiran jechuudha. Fakkeedhaaf interviyuu obbo Daawud Ibsaa kennichaa fi gaazexeessota mana isaatti yaa'an. Gaazexeessota nagaan bakka fiji jiraatu hojii sanii achi dhuftee jennaan guuranii mana hidhaatti galchan. Jarolee abbootii hogganoota maccaatu lama kasaan mar'ii fi dhufanii isa bira jira. Guuranii mana hidhaatti naqan. Amma jarri kun maali? Obbo Daawud Ibsaatii fi Dr. Maraaraa Guddinaa dhaabanii namoota isaaniin qunnamanuu irra eeganii guuranii mana hidhaatti naqaa jiran jechuudha. Ammarii isaan karaa nagayaatiin mari'atan. Anam karaa nagayaatiin nageenni akkana ijjeefamaa jiru. Nama akka mootummaatti walii haasooftee yookaan akka dhuunfaadhaatti walii haasooftee galuu hin dandeenye. Kasaba kana ajjeesaa jiru. Ijjeechaa suukanneessaa garaagaraa kan raawwachaa jiru. Ammariin amma hin godhamtu jedhan kun mootummaa waliin dhaabatanii yoo uummata keenya burjaajessuu taate malee abdiin jira takka uummata keenya eegatu beektaa yoo godhamu godhuudha yaadame malee kan ammoo amma beektaa kireediitii amma isaa achi ta'anii siyaasa argatan kana haga fi argutti gabaadduu xiyyaata argutti natti mul'atu. Gabaadduun xiyyataa maali? Qulullitti odoo waliin burjaajessin wanni Oromoo mootummaa fiduu danda'a. Wanni Oromoodhaaf nagaa fiduu danda'a. Wanni Oromoo walaba baasuu, bilisa baasuu takkattiin afaan qawwee callaa. Humnaa horachuu callaa. Wanni middaa bitaa irraa qannee haasuun hin jirtu. Anaafi haga fi amma arguttu mootummaan ka irra dhaabatu gaafa Oromoo humna horattee humna isaanii jiddu galeessa Oromiyaatti dhaqqabdee hiroof goollicha eenyu jaalle marroo fi goollicha jetta marroof jaalle goollicha gubbatti ijaaramuu dandeenya. Mootummaati ijaaramte waa si eegaa yoon qabaatin sitti mootummaa ijaaraa jira ka jaara sana gurguranii mana hidhaa haga isa ijaaraa jiranii fi haga warra bakka qopheessanuuf mootummaa jechuun bari waa humna qabaata. Waan kanatti faktu yoon qabaatin ana ammallee natti mul'attu odoo waliin burjaajessin afaan tokko taane gara humna horannutti yoo malli biraallee jira akkaataa dippiloomatii hin jedhin akkaataa karaa lolaatiin ta'e karuma feetiin carraadhee afaan gara waan tokkotti deeffannee yoo mootummaa Abiyyi kan ifirraan gabaasin akkuma bulee ooluun akka kiruun bulte hidda horatti jedhan akkuma bulee ooluun humna dabalataa deema akkuma bulee ooluun funaanee jaba beeka biyya keessa nama waa hojjechuu danda'a jedhu hunda akkuma amma fixa jiru san itti fufa jechuudha. Kana gabaasuudhaaf humnaan ijaaramnee gara tokkotti luucca'uu callaa jedhama. Ulfaadhu yaa madisha. Ulfaadhu. Megirjooti. Tarii meelaali paartileen tuni waltajjii jedhee mootummaa alaarraa sobee dhageettii argadhaa kun walta qabee haasissaa jira jedhaa waltajjii inni jedhu fafakkeessuudhaaf
paartuleen tuni waltajjii kanarratti akka kiyyatti argamuu iyyuu hin qabdu maaniif yoo waltajjii na waantu teete miseensonni kiyya itti aanaan amma Baqqaleen Garbaa itti aanaa Koongireesii Federaalistii Oromooti mana hidhaa jira. Bakka itti aanaan mana hidhaa jirutti Abdiin Raggaasaa nama akkasiiti. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa akkas. Baay'ee kumaatamaan jiran. Godinarra jiran. Aanaarra jiran. Hin argita. Warra kana guuranii mana hidhaatti naqanii warri kun mana hidhaa keessa shamaa jiranii Jawaarin dhaggitanii. Namni kun mana hidhaa keessa jira. Akkamiin waliin mari'annaa jennaa jedhanu. Paartileen siyaasaa Oromoo kun isa faana mari'achuu ture immoo uummata yoo danda'anii wareegama baasuudhaaf qophaa'u ifii fuusuu hidhamuu qophaa'u maaliif mootummaan abbaa irree hidhuu fi ajjeesuu hojii isaa waan ta'eef uummata waamanii hiriiraan kabaja namicha kabaja hin beekne kana hiriiraayyuu uummata waamuu malane akka kiyya silaa ture jedha cadhisaniituma gaafa inni waltajjii jedhuun achi deemuun kun sirriidha mee kanarraa wanaa jedhe di daqiiqaa lamaan keessa jedhii xumurii ulfaadhu wayya Girjoo. Galatoom yaanigaa akka kiyyatti akaan nama tokkootitti akkatti ilaalutti waan san irratti amma walgahii san irratti dhaggamuunu waan faayidaa qabaatin waan bu'aa qabaatin ammalleen immoo keezii kenna immoo yookaan immoo keezii Oromoo waan gara duraa tarkaanfachiisee danda'ati. Maaliif warri hayyootaa mana hidhaa keessa jiranuuni amma misoomsota cufaa hidhanii nama beektaa isaanii wanta dhaabatee isaanii beektaa ergamu ta'uu isaanii wanta haasawee gaazexeessitoota waan beektaa afaani isaaniif afaan ta'anii waan tokko dabarsuuf adeemanu mana hidhaatiif galchanii isaan amma bilisummaa maan qabanuu namaa bira ta'anii haasawuu danda'u. Hin qabanu. Anaka kiyyatti isaan waan sani booyikooti godhuu isaan barbaadu. Irraa hafu irraa gidu. Maaliif karaa nama ifii karaa saba ifii ittiin sochoosan akka isaan beektan akka dammaqsan akka kaasan lafa akka isaan hirrira deeman akka namicha kanaa aangoo isaatii fi waan inni amma itti deemaa jiru dura akka dhaabatu karaa sanatti dalagu malee amma asteennee mari'annaa akkana goona namni tokkochi kabeetaa hidda hin qabne kadamee hin qabne maal godhee danda'e maali amma isaa wanni akkas godhanuuf siyaasaa isaanii waan ittiin deemfatan jechuudha. Ebiru falleen achirra dhaggamanii teessuma kanarratti yookaan immoo bahii kanarratti dhaggamaniiranii Dr. Mararaa achi jiraa Ibsaa achi jiraa Ebiru achi jiraa isaallee marii kanarratti qooda fudhataniiranii jedhanii beektaa waan kana hafarsuu fi yookaan immoo jaajuuf waan beektaa waan sabaan jaajuuf itti deemuu jiran. Warri immoo akka jaarrolee illee jidduu sanatti dhaggameeti akka isaan waan kanarratti qooda fudhatan warri godhulleen karaarraa dokonkora guddoo keessa jiran. Karaa akka kiyya. Namni keeti kunoo mana hidhaa jiruuni marii maal mari'atta. Oromoon guyyaa cufa wareegamaa jira. Guyyaa cufa ajjeefamaa jira. Du'aa jira. Dhiiraaf dubartiin gudeedamaa jirti. Mee wanni ati haasoftee karaa qajeelfattu maal wani tokko hin jiru. Maali yeroo ammaa kana keessatti seerri nuu hin jiru. Diktaatorii biyya seerra hin jirretti beekta namni yoo seerri jiraatee wanni beekta seera tumatanee lafa jiru
seera sanarratti dubbatanii waan dogongoran waan irraa goran irra qajeelchuu danda'an. Amma yeroo ammaa kana keessatti wanni akkasiitu hin jirtu. Wanni sun hin jirtu warri amma achi jiru kunilleen Dr. Maraaraan fa'a waan kanarraa bayyatuu isaan barbaadu. Isaan immoo akka beektaa akka tuulii tokko masaaraa tokko akka isaan ittiin fayyadaman ta'uu barbaadu. Maaliif namichi kun isaan yuuzi godhachuu jira jecha amma afaan maal achi dhagamaneeran ebaluu achi jira. Karaa alaallee yennaa ta'eetoo footoo kaasanii achirratti wanni godhanii maal tolchan ebaluu achi jira. Ebaluu qoodarraa fudhateera. Ebaluu achi kun itti buqqeessu. Ammallee immoo waan Jawaar fa'a itti jiran waan Baqqalee fa'a itti jiran waan isaan keessa jiran kana salphisanii ilaaluu jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti waan kanarraa fagaatuu isaan barbaachisa jedhee gabaattuu takka jedha. Ulfaadhaa wayyamaa gaaffiin kiyya isuma kana anis isa kanarraa hojjedhee nan gudunfaa dubbii kana ani akka kiyyatti paartiin siyaasaa kamuu waltajjii koloneel Abiyyi qopheesseratti paartoleen siyaasaa Oromoo gonkumaa argamuu hin qabanuu jedha. Maaliif hojjettanii fafakkeessuu tuni hin taatu fafakkeessuun gonkumaa waan fudhatama qabduu miti. Inni fafakkeessuu fi kunuunanii jedhee warra birrii kadhaturraa qarshii irraa kadhatee fudhatuu fi haala mijeeffatu kanatti mul'isuuf waltajjii inni waamu kanarraa Oromoonni dhaaboleen Oromoo irraa asuuf qusatanii gaariidha jedha. Maaliif namni isaan deeggare hidhamaa namni isaan miseensa isaanii ta'e yookiin hoggansa isaanii fudhate akka hidhamu hin beekanii hiisisuu eegan dandeenye an akkamiin miseensa isaanii ta'e an akkamiin deeggaraa koongiresii ta'e an akkamiin deeggaraa paartii adda bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin qabsaa jedhee kanaa ta'e ta'uu hin danda'u. Yoo akka uummanni keenya isaan faana itti duukuma bu'u ta'e filannoo irratti uummata har'a ajjeefamu uummata har'a hidhamu kanaaf yoo hadha gadi baanee ibsaa muta barbaachisu mormii uummata waamuu qaban. Uummanni Oromoo isaan waan dhaga'uuf mormii waamanii uummata Oromoo hidhaa jiru gallakkisiisuu dirqama qabanii jedha. Kana tolchuun dirqama koongiresii fi adda bilisummaa Oromoo hayyuulee adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaatiin hoogganamu sosochii Daawud Ibsaa godhu argaa jirra. Profeesar Maraaraanis kanatti itti fufuu qaba. Uummata hiriira waamuu qabu. Isaan hoggansa jechuun beektaa wareegama of qopheessuu qaban. Uummata ati hoggamtu yoo abbaan fedhee akka fedhee itti taphatee ajjeesu ta'e ati immoo cadhistee harka marattee ilaaluu qabu. Haani du'i rifeensi du'aa jedha. Sa'a tokko yoo Oromiyaa qabaatee jabbii garaa keessatti ajjeesuuf haadha ajjeessa. Yoo hoggansa kiyya du'e anaa du'eenii uummanni kiyya du'a jedhuu qaba. Uummata lafarraa fixaneeni addeetti dorgoman takkaalla kan jirre paartiliin Oromoo kun hubatuu qaba jedha. Ulfaadhaa wayyamaa waan nu dhageettanii fi sheerii fi laayikii godhaa. Isinis kan dhuftanii fi ulfaadhaa daawwattootaa fi hordoftoota gumii bokkooleetiin ulfaadhaadhaan nagatti nu bula Adishaatiin. Ayyee ulfaadhaa.